Dubbii beeynee hin himne tawallaalaa jirusni santu har'a mudate. Way garaan nu gubate santu islaamaa mudate. Way garaan nu gubate way garaan nu gubate. Dubbii beeynee hin himne tawallaalaa jirusni santu har'a mudate. Way garaan nu gubate santu islaamaa mudate. Way garaan nu gubate way garaan nu gubate. Afaanii qabamee hafuuraan baafadhu miila sagaalamee hedduun tarkaanfadhu harki koo sidhamee danda'ee neettadhu wanta kan qabadhu yaadni xiyyaa wanti nanni hadhu akkanaaf akkasii jedhee hin dubbadhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سينا بلين ما شاء الله بغنا قاعد نفسن. خالقنا غدو isuma naa kadhu ati rabbuma naa kadhu rabbuma naa kadhu. Haadhu damoo haadaa kan harkaa qabu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أعرف بغنا قاعد نفسن بلين. Mucaa mitee lukkuun hin ilmamtu jinni firan ta'uu fakkaatee seetu. Hoolaa qofaa mitee kan kalloo uffatu jedhoonis ni jirti akka qalbeeffattu akka qalbeeffattu ati akka naaf hubattu. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii kan guutuu addunyaa keessatti argamtan hunduma keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rahmani rabbii isin irratti haa jiraatu jecha insha Allahu ta'ala. Akkuma hubattanii fi akkuma beeytan wallaahi haalli nuti keessa jirruu fi akkitti deemuudha jirru haram deemu jirra jettee fuuldura keenya yoo ilaalte hedduu waan nama yaachisuu fi waan nama gaddisiisuu jira. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu falaqa hundaa'u isumaa jijjiira waa hundaa'u isumaa olii gaxoofa rabbiin dandeettii qabaa. Waan garii garii gizeen taa'ee hassabee waan garii garii gizeen taa'ee yaadu akka waan rabbiin baduma teenya jecha nu qixaaxa jiruun na fakkaatti. Wallaahi haalli nuti keessa jirru hedduu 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 takka nama yaachisaa dubara rabbumaan rahmata nuuf haa godhu abbaan rahmataa isuma. Obboleeyyan kiyya akkuma rabbiin subhaana wa ta'ala quraana keessa jiru zahara alfasaadu fil barri wal bahr. Zinaan tun bahar keessatti haa taatu barraa keessatti haa taatu dirree baateen numa akkuma waan laaftuu takka laalamtee namni afaanitti gizee zinaa jiru humaa takka illee ittiin fakkaattu hooma laaftuu takka. Wooma gartee yoo dalaganii sumaa takka waan akkasii beekan yaa subhaanallah. Wallaahi wanni tun waan akkaan jabduutii fi waan qixaanis akkaan namaadhaatti insha Allahu ta'ala qixaaxa nama zinaa dalagee waliimna. Ha dalagees ambadii qabaachuu isiidhaa hin beeyne akkanumatti hin dalage ka rabbiin hin jenne dhageeysaniituma daleydan insha Allahu ta'ala isinitti himna hin dhageenya wallaalaan hin dalage jechuurra guyyaa qiyaamaa gartee ragaa isinitti haa ba'u jechi keenya kun dhageetiin osoo hin beeku qaaluma lubbuutiyyaa dalagee akka jettan saniif isin himna insha Allahu ta'ala ka rabbiin gartee tanumaanuu qajeelchee zinaa irraa dhorke yaa maashaa Allah sawwaa tolee ka gartee an zinaa dhiisuu hin danda'uttiin hubadha jee saatii uffatuu mirga qaba walaakin rabbiin boru waan zinaan taate wanjala isiidhaa dilii ta'uu isiidhaa wallaaleetiin dalagee ka rabbiin hin jenne baratee haa dalaguu isin hin jenne insha Allahu ta'ala. Garuu ka rabbiin nama hundaa'uu gartee waan kanarraa nuu fageessu irraa nu dhorkuu rabbii keenya irraa abdii qabna insha Allahu ta'ala nafaa na bu'a. Zinaa hoggaa jedhan obboleeyyan kiyyaa bakka hedduu qoodamtii gariin gariirra guddoodha. Akkuma nabiin sallallahu alaihi wasallam qaamni namaa hundi zina dalagaa jan ijji zina dalaydii zinaan ijaa haraam ijaan laaluudha. Afaan namaa zina dalagaa arrabni zinaa waan haraam ittiin haasa'uudha. Akkasumatti harkilleen zina dalagaa waan haraam ittiin qabuudha. Miililleen zina dalagaa karaa haraam ittiin deemuudha. Gurrilleen zina dalagaa waan haraam ittiin dhageeffachuu kun zinaa taanirra xixiqqoodhaati. Walaakin zinaan qaamni saalaa dhugoomsuu waan jarri kun irra walii galan dhugoomsee jechuun obboleeyyan kiyya. Waan arrabni haasawee gurri dhageeffatee ijji laaltee harki qaqqabatee miilli deemee itti dhaqee qaamni saalaa dhugoomsa. Duba kana hunda irraa rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa innahu kaana faahisha. Zinaa ittumaa hin dhiyaatinan hunda rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nuti ammoo. Zinaa itti hin dhiyaatinaa hoggaa Rabbiin nuun jiru wahuma sababaa zinatti isin geessitu hundaahuu irraa fagaadhaa jechuudha. Qarree irra deddeemanii jinni na darbe jechuun hin taatu. Ifii qarree afaan deddeemanii jinniitu qarree na darbe jechuun kun waan maluu miti. Ifii daddabanii Rabbiin sakkaban obboleeyyan kiyya. Ifii daddabanii Rabbiin sakkaban ifii daddabanii Rabbiin sakkaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti hin dhiyaatinaa eega nuun jee irraa fagaachuma. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faahishatan wa sa'a sabiilaa akkas jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaan zinaadhaa akkaan fokkotaadha. Isinitti ammoo garuu karaa bareedaadhaa fi karaa gadoo ta'ee arkamullee karaan kun akkaan badaadha. Arraaf malee boruuf arrallee borullee isin hin baasu karaan kun irraa fagaadhaa nuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaakin nuti daangaa Rabbii cabsinee waa inni irraa fagaadhaa nuun jiru keessa wasanaa baanee fuuldura deemu jirra. Eessatti karaan kun akka nu buusu laata qarree mataa nu naquudhaa deemu karaan kun eessa nu geessa waan jiru tokkoon keenyaa hin yaadne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shirkiidhaa fi zinaa wali qindeessa Quraana keessatti. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون warreen mumintoota jaaman warra Rabbi cinaa waan biraa qabanii shirkii hin daleyneedha warra lubbuu Rabbiin haraam godhe hin ajjeefne akkasuma warra zinaa hin daleyne hoggaa zinaadhaa fi ajjechaadhaa fi shirkii wali qindaawanii Quraana keessa dhufan. Dubbiin tun dubbii khatariidha, dubbii akkaan jabduudhaati. Walaakin nu bira dubbii laaftuu fi dubbii humaan fakkaanne takka taatee as baate malee dubbiin tun dubbii akka maleeti. Namni waan kana dalage ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yudaaf lahu al-azaabu yawma al-qiyaama wa yakhlud fiihi muhaana. Azaabni dachee isaaf godhama guyyaa qiyaamaa xiqqaatee ibidda keessatti akkaan gubata ja'a. Obboleeyyan kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti kana ja'a. Azzaaniyatu wazzaanii fajliduu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Isa zinaa dala isii zinaa dalayduu fi laal bakka zinaa tanan Rabbiin dubartii dura kuchiise. Bakka zinaa tanatti dubartiidha dura kuchiise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waa'ee hannaa keessatti dhiira dura kuchiise hanna tana dhiiraa tokkaan irra jeenoma hanna dhiiraa qaba. Hattuun dhiiraa jenna. Ta zinaa dalaydu ammoo dubartiidha. Rabbiin nurra nu beekaa qabadhaa. Rabbiin nama hundaahuu amala isaa xabi'aa isaa akkaataa itti uume isumaaf beeka. Kaambaaniin nu uumte Rabbii, kaambaanii Rabbiiti nu kun hundinuu isaan nu uume, eenyu akka hannatti jabaatuu fi eenyu akka zinaa irra jeeynoomu Rabbiin ni beeka. Kanaaf kan inni azzaaniyatu wazzaanii akkana jedhaal azzaaniyatu isii zinaa dalayduu fi wazzaanii isa zinaa dalaguus fajliduu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda marraa 100 uleen dhukkee irraa kaasaa jee isaan lachuu marraa 100 uleedhaan qaceellotti garafaa jaabar. Uleen cinne ta harooreessaa ulee machalloo tanaan akka gaariitti hoggu 100 garafaati fajliduu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khuzukum bihimaa ra'afa hin rifatinaa fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama zinaa dalagu xiqqollee hin rifatinaa fi hoggu 100 garafaati ama tokko biyyarraa baasaa jaadiisa keessan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hoggu 100 isaan lachuutuu garafaa isaanii rifaatuun akka isin hin qabne diin Rabbii keessatti yoo isinummaanuu ka Rabbitti amantan taate Yoo ka dhugumaan Nabi Muhammaditti amantan taate sallallahu aleyhi wasallam warra zinaa dalaguuf hin rifatinaatii hoggu 100 garafaa. Qallaa fedhe haa ta'uu, da'iifa fedhe haa ta'u, jabaa fedhe haa ta'uu, qabaataa fedhe haa ta'u, miskiina fedhe haa ta'u, dureessa fedhe haa ta'u, marraa 100 garafamuu qaba. Rifachuufii hin qabdan, waan takkalleehuu godhuu hin qabdan jedha duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif naasuun takkalleen isin qabuu hin qabdu jedha Rabbiin yaa maashaa Allah. Duuba nuti akkasinni jirra. Akkasitti hin jirru silaa akkasi jiraanne zinaan dachiin balleessitu osoo akkasi jiraanne namni zinaa irraa if qaba osoo akkasan jiraatee namni kana laaleetuma kunilleen gorfama zina fitti hin deebi'u. Rabbiin akkas jaabar qixaaxa isaanii yeroo isaan qixaaxan namni hedduun bee haa daawwatu. Waliyashhad azaabahumaa daa'ifatu minal mu'miniin qixaaxa isin isaan qixaaxan san jammaan hedduu mu'mintoota irraa ta'an walitti bahanii bakka namni hedduun jirutti akka gaariitti haa garafamanii jaa. Namni hedduun har'aas dhufee abaluu ka tuman arke kun abaluu ta tuman oggaa arke haay abaluu dheengadda akkas godhan abaluu kaleessa akkas godhan ja'a ganaa zinaffitti hin deebi'u sanuma laalee kuunilleen zinaa irraa baqata kanuma laalee kuunilleen zinaa irraa gorfama yoo kun hin jiraanne boruus kanaa zinaa dalaga iftaanis kanaa zinaa dalaga sodaan Rabbii silaa'uu hin jirtu namni Rabbi caalaa akka ulee sodaatu Rabbi caalaa akka qixaaxa addunyaa sodaatu ni beeytan isinuu namni qaanfii sodaadhaaf ilmoo gara fuudheef garatti ajjeesuudha jira. Qaanfii sodaadhaaf ilmi namaa maal nuun jaadhaaf ilmoo gara fuudheef gara ajjeesu jiraami. Akkana jaa duba Rabbiin ulamaan asirra waan jaan kun azaaba isii zinaa dalayduu fi isa zinaa dalaguuti addunyaa irratti kana qixaanni isaanii. Izaa kaana azbeyni gayra mutazawwijeyni yoo konfoleeyyii hin fuudhin ta'an kana qixaaxaman. Walaakin ammoo yoo nama fuudhee isii heerumtee fi isa fuudhee hatta hamaa guyya tokkollee taatu wajjiin bulanii dubrummaa walirraa fudhatanii wal gadi hin dhiifne. Warri wal fuudhee jiru wanni isaan ta'uu qaban. Wanta aadaa jiran halkanii fi guyyaa biyya isaanii irratti osoo hin bahin biyya ajjeefamaa jiran magaalaa baadiyyaan mirga fi gaafachuu. Hayyee, afwan, bilbilaan nurra bu'ee. Yoo nama gartee fuudhee guyyaa tokko bultii jaarratee abbaa manaati wajjin bulee, yookaan abbaan manaa jaartii horatee wajjin bulee ka jiru, guyya tokkollee maaliif hin taane, ka eegas booda deebi'ee zinaa dalagu yoo ka ta'u taate, san mataa keessa dhagaan cafaqaniituma ajjeessan. Kun kitaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra zinaa dalaguuf Rabbiin lafa kaa'edha. Kuyyoo addunyaa irratti qixaanni kun irraa ba'ee asii fixatanii humaan jiru. Yoo ammoo gartee qisaasni irraan bahin, yoo hin qixaaxamin, yoo asirratti ta dardaraatiis ta dubraatiis yoo hin tumamin, yoo hin tawbatin, yoo haaluma zinaa irra jiran addunyaa irraa ka deeman taate, akka kitaabota adda addaa keessa dhufee jirutti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: فإن لم يستوفى القصاص منهما في الدنيا وماتا من غير توبة فإنهما يعذبان في النار بسياط من نار. يا سبحان الله، yoo asi garafamuu baatan, yoo asi tumamuu baatan, yoo asi cafaqamuu baatan, halangaa ibiddaatiin qabrii keessa qixaaxamuudhaaf ta'an jedhu. Obboleeyyan kiyya, dubbiin tun dubbii laaftuu isinitti hin fakkaatin. Dubbiin tun dubbii laaftuu isinitti hin fakkaatin. Arra zinaani daleeydaatiis sararaadha. Inni kadiiraa zina dalaga, dubartiin zina daleeyti, namni isaan gaafatu hin jiru, namni isaanii dubbatu hin jiru, namni isaan garafu hin jiru, namni isaan ajjeesu hin jiru. Ta dubraani daleeyti, ta heerumtee baate ni daleeyti, ka fuudhee jiru ni dalaga, kan fuudhin konfoleessi ni dalaga, hundi namaatu ni dalaga. Namni dhagaan cafaqee ajjeesu hin jiru, namni halangaan isaan garafu hin jiru, wanni takka illee qisaasni irraa bahaa jiru hin jiru, ta'uubaallee akka waan irraanfataniiti. Numaa waan takka sodaa dhiisee namni waan kan ol baasee akkattiin zinaa dalage, akkanaan ta'e, akkasiin ta'e, akka waan ittiin dhaadatanii, akka waan numaa, akka waan gurraa takkatti himamuu eegalte wanni tun. Yaa subhaanallah, wallaahi dubbiin tun dubbii laaftuudhaa miti. Halangaa ibiddaatiin qabrii keessa qixaaxamanii jedhu. Yoo asi qixaanni irraa baafamuu baate, halangaa ibiddaatiin, yaa subhaanallah, ibidda keessa qixaaxamuudhaaf ta'an jaa. Kitaaba Zabuur keessatti akkana jechuun barreeffamee jira jan. Kitaaba Zabuur kan Nabiyyallaa Daawud irra buufame keessatti jecha akkana jiru barreeffamee jira jan: إن الزناة معلقون بفروجهم في النار. Yaa subhaanallah, warreen gartee addunyaa irra zinaa dalaguu turan, dhiira haa taatu, dubartoota haa taatu, qaama saala isaaniitiin ibidda keessa fannifaman, utubaa ibiddaa fannifamanii. يضربون عليها بسياط من حديد, halangaa ibiddaatiin ichi keessa garafaman jechuutu kitaaba Zabuur keessa barreeffamee jira. Yaa obboleeyyan kiyya, dubbii tana dubbii laaftu isinif fakkaatti. Akkanattiin zinaa dalagee heerume, akkattiin zinaa dalagee fuudhee ugaa jettan, akka waan gurraa isinif fakkaatti. Wallaahi dubbiin dubbii jajjabduudha. Qaama saalaatiin fannisanii ibidda keessatti, halangaa ibiddaatiin ichi keessa maleekaan dhukkee irraa kaafti janduboo. Kitaaba san keessatti kanaaf barreeffamuu jira: إن الزناة معلقون بفروجهم في النار يضربون عليها بسياط من حديد، فإذا استغاثوا من الضرب maal jaa, نادته الزبانية: أين كان هذا الصوت وأنت تضحك وتفرح وتمرح ولا تراقب الله تعالى ولا تستحي منه؟ Dirmachuu barbaaduuf nuu dirmadhaa, dhumne, akkam taana, rakkanne, maal jeniyyan. Hoggaa kana maleekaa waan jettuun: isaa irra sagalee tana gaffiddan dur gaafa addunyaa irra koflaa, gammadaa, bashannanaa, nam tokko irraa sodaachuu maletti, Rabbi irraa qaanfachuu maletti, ilma namarraa dhokattanii gaafa zinaa daleeydan san, Rabbiin nun arku jechuudha yaada qabdammoo moo maleekaan as gubbaa tatteessee waan barreessitun hun agartu waan jettu yaada qabdan? Gaafasuu gammadaa, koflaa, bashannanaa, raahaa godhaadhaa zinaa daleeydanii, arra immoo isaa booyinsa kana gaffiddan, eeysaa iyyansa gaffiddan? Akkuma dur koflaadhaa addunyaa irra zinaa daleeydan, arrallee booyaadhaa as keessa qixaaxamuu qabdan. Isiniitu zinaa irra jeenome, isinii badii Rabbii irra jeenome, Rabbi irraa waan takka illee qaanfii dhabdanii addunyaa irra zinaa dalaguu turtan, wanni isinii dirmatamu takka illee hin jirtu janiin. Ichi keessatti qaama saala isaaniitiin utubaa jahannamii fannisanii halangaa ibiddaatiin dhukkee irraa kaasan jedhu. Yaa subhaanallah, Rabbi najaa nu haa baasu. Obboleeyyan kiyya, wallaahi Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbiin duba subhaana wa ta'ala nabii keenya irraa sabatee jira, nagaa raamni Rabbii isaan irratti haa jiraatu kija, nabiin keenya: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Inni zinaa godhullee yeroo zinaa godhu zinaa hin godhu haala imaana qabuun. Taattulleen hin hattu, ta zinaa gootulleen zinaan gootu, kataatulleen hin hattu haala mu'mina ta'aniin. Rabbiin subhaana wa ta'ala qamisa imaana irraa baafatee, shamisa imaana Rabbiin irraa baafatee, imaana irraa lafa kaayee, haala saniin zinaa dalagan janduboo. Yaa obboleeyyan kiyya, asirratti illee imaana namarraa fuuti wanni tun. Osoo duutee qabrii gadi hin seenneehu asirratti imaana sirraa fuuti. وثبت في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث بخاري مسلم كيس النبي خينيا را ثبت جرا، ليلة الإسراء والمعراج نبي كينيا غاف سمي بان ummata tokko irra osoo deemanii dhufan, ummata boolla takka gubbaa dhufan. Boolla tana keessa dhiiraa jira, dubaraa jira, dargaggootaa fi shamarranii jira. Qullaadha achi keessaa gubatan, uffata qaamarraa hin qaban. Boolli tun jala balloodha, gubbatti akka malee qalloodha. Ibiddaa jalaatti ol balbala, hoggaa ibiddi jalaatti ol balbala iyyanii keessaa bahuudhaaf dhiyaatan, hoggaa isaan ol bahuudhaaf dhiyaatan keessa gaddeeffaman. Yaa warifateen nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, maaluma manni kun maal balleessanii kana qixaaxaman? Afwan gaa, warri keenya mirqaananii duruu dibbee isaanii daawwachuun lafaa kaanii jiranii, isaanirraa nulaa isinirraa gachuuf inshaallah. Isin dibbeen dhageeffatina, anuma dhageeffadha inshaallahu ta'ala. Ollaa gaarii tokkoon galu jira, as durallee isiniif hin himaa, gariin keessanii beeytanii. Wanni gariin taati dheeysituu si barbaadaa jan kabaddaa si ari'ee gammoojjitti si jalaa nafuus ni jetti Oromoon gisee maymaayitu. Walaakin ummata kana hedduun jibba, hedduun irratti illee qabsaawaa, Rabbiin fidee isaan jala na qubsiise khayrumaaf inshaallahu ta'ala. Dura mala isaaniin beeku, kumaan qaceellotti amala isaanii baree fuuldura irraa hawaasa dinninuuf Rabbiin wallee bira na galcheen se'a. Saniifuu isin gurri keessan dibbee kan dhageenye anuma qofa akka dhageeffattaniin isiniin jabbaleeyyan kiyya. Duboo dubbiin zinaadhaa tun dubbii akkaan jajjabduudhaati, dubbii akkaan hamtuu fi fokkottuudhaati, dubbii qixaannisii akkaan hamaati obboleeyyan kiyya. Hoggaa zinaan dalagee kamiin ta'a, maarreen dalagee maarreedha, intala takka akkana, yaa hoggaa akkana jettan, wallaahi dubbiin tun akkatti hamtuu daranuu badii biraa dalaguudha jirtan jecha kana ifimuudhaan badii biraatiin mallee as baasuudha jirtan, dilii biraa isin irra katabamuu jira, qaanfachuu qabdan obboleeyyan kiyya. Alhayaa'u shu'ubatu minal iimaan, qaanfiin ifiifuu iimaana irraahi, qaanfii dhabuun iimaana dhabuu irraahi, qaanfachuu qabdan keessaa'u shamarran. Akkana na godhe, akkas na godhe hin jiina, akkana Rabbii keenya sodaadha. Maal taatan? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam kullu ummatii mu'afa, ummata kiyya hundaa'u dilii isaanii Rabbiin irra dabraaf yoo isaan tawbatan jan. Eenyu malee? Illa almujaahiriin, warra dirree baasee ifi moo taate malee. Dirree baaftanii akkana na godhe, akkas na godhe, akkana ta'e, akkas ta'e hin jiina, akkana Rabbii keenya sodaadha. Gaafii yoo nu gaafattan illee waa'ee zinaa tana dhiisaa keessaa ba'a, hin qeeballu isiniin jennee jirra kalee, ganaa waahuma zinaatu takka hin qeeballu. Obboleeyyan, zinaan waan hamtuu tana irraa fagaadha. Halangaa ibiddaatiin ibidda keessa qixaaxamuu, ibiddi addunyaadhaa kunuu namni tokko gartee quba tokko keessa keessee taa'uu hin dandeessu. Sana immoo ibidda kana caalaa dachaa 69n kana deebi'u owwa keessatti ibiddi keenya kun irra laafaa ibiddaati, irra da'iifa ibiddaati, irra qabbanaawaa ibiddaati. Ibiddi jahannama ibidda addunyaa kanarra akka nabiin keenya nu himanii jirani sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukaarii keessatti dachaa 69 kanarra owwa qaba. 70 irraa 1% kun. Yaa obboleessa, Rabbii keenya sodaadha. Rabbii keenya sodaadha. Duba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nama sadi Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaan hin dubbisuu jan. Nama sadi Rabbiin guyyaa qiyaamaa hin dubbisuu, ija rahmataatiin hin laalu, qixaaxa akka namaa ta'etu isaaniif jira jan. Eenyu isaan kun? Tokkoffaadha, nama eega manguddoomee jaarsatee zinaa gaddeebi'ee dalagu. Hedduu jira gaa manguddoon akkasii. Manguddoo eega dulloomtee ati humaa irraa baate yookaan waa akkas akkas jechuu irraa duroomtee ati jettu ta dubra qaqqabattu hedduu agarta. Karaa kanarra gizee ala gabbaate bakka ati jirtu sooma akkasii jira, bakka anan jiru tanallee uma akkasii jira. Manguddoo garii tafatanamtee jira, ta akka jaarsaa Sa'ad ibn Abi Waqqaas abaareessan. Yaa boon kadhaa Sa'adiin na qeebalame jee karaarra deddeemee dubra qunxuuxu tokko jiraami. Manguddoo akkasii yeroo hundaa bakka hundatti agarta, ta dubra qaqqabattu kara baate, ta jaartii namaatis biran kunne onurraa gattaa eegaa maal nama dheessaa oltaa mintal akkana jaa karaarra deddeemee manguddoo akkasii jira. Duba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan kanarraa dubbatanii maal jaan? Nama sadi Rabbiin isaan hin dubbisu, ija rahmataatiin isaan hin laalu, badii fedhanirraa yoo isaan gartee toobatanii asirratti badii isaanii san irraa deebi'anii qulqullaa'anii toobaa qulqulluu yoo toobatanii fuula Rabbii galuu baatan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan hin qulqulleessu, azaaba akkaan hamaa ta'etu isaaniif jira. Eenyu isaan? Jaarsa eega manguddoome zinaa dalagu takka, mootii kijibuu lama, akkasumatti miskiina boonu sadi. Jara sadeen kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaanii hin dhiisuuf, ija rahmataatiin hin laalu, isaanillee hin dubbisu, qixaaxa akkaan hamaa ta'e seenanii jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaa nabiyyikum. Yaa obboleeyyan kiyya, wallaahi Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Zinaalleen osoo numa fokkottu, osoo numa hammaattuu jaarsarraa akkaan hammaatti. Boonnilleen osoo numa hammaatu, osoo numa fokkottuu miskiinarraa akkaan fokkota. Hawaa qabu wayi qabaamee boonullee, hawaa hin qabne kan nagaya kiishatti kaartoona guurratee kayoo magaalaa dhaqee waan wayin bitatuu hin qabne boorsaa kan akkana difee difee kiisha kaayyatee kofoo hudduurraan gabbuusee usee deema. Bar boona isaa akkana jechaa deema karaa kana. Tujaarrinuu takka akka isaatti hin boonne duboo. Tujaarrinuu takka akka isaatti hin boonne. Kofli miskiinaatii fi ka tujaaraalleen gosa gosa, boonnilleen akkasuma gosa gosa. Koflallee yoo koflu ibduuba kufu ga'e duboo osoo koflu miskiinni. Boona yoo boonuu ka'ee hoo kofoon hudduurran teessu gabbuusee kofoo tana akkana sharrag jechaa deema duboo. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa kana hamaa qixaaxuudhaa ta'a qiyaamaa ibidda keessatti. Jara sadeen Rabbiin akkaan ijaan. Ijaan hin laalle, kan raamatan gooneef, kan isaan hin qulqulleessine, kan isaan hin dubbifne keessaa jara sadeen kana. Ummata kaan bar maal daleyde, maal balleessite, badiin tee maali je'ii fi isaan gaafatee, eega isaan badii isaaniif irra calleessan yookaan eega isaan didan qaama isaanii haasofsiisee kara ibiddaa oofa. Kana jara wooma takkaa hin gaafatu, karuma ibiddaa oofaa jechuuni malee. Miskiinni boonuu adaganyaadha duboo. Miskiinni boonuu hedduu lubbuu isaa miidhu jira. Asitti illee akka gandaa qabaatee takkaa gara quufeen beeku, akhiratti illee homaan nyaanne ibiddatti. Miskiinni kakiyyaa boonarraa qusachuu qabna duba naaf isin. Ammallee mootii gartee kijibu, mootiin kijibus gaarii miti. Hawaasa kana jidduun rakkoo uumaa, hawaasa kana waliin dhawa, hawaasa kana yeroo hundaa waliif buusaa, girgiriin onku takka isa biraan dhabamtu. Yaa Rabbiin rahmata nuuf haa godhu duba. Miskiinni boonuu fi jaarsi zinaa dalaguu wallaahi khayrii hin qabanii. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu duba. Hadiisa Abdallah ibn Mas'ud odeessuu jira. Nabiin keenya kana jedhan, sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, irra guddoo diliidhaa nuuf himi janii gaafannaan, waan jannabiin keenya: Rabbii keetiif shariika godhuudha osoo Rabbiin si uumee jiru, Rabbii kee cinaa waan biraa qabdee hammachuudha osoo Rabbiin si uumee jiru, kanni si nyaachisee si obaasu jiru, kanni bobbaasee si galchu jiru, ka isaa wajjiin nam tokkolleen taligaa si dha'utti hin jirre, ati Rabbii kana dhiiftee waan biraa Rabbii cinaa qabdee hammachuun dilii gurguddoo irraa eega jaan. Booda nabiin keenya mee diliin biraa hoota tanatti aantu maali janii gaafatan. Hoggaa kana nabiin keenya waan jaan: ilma kee ajjeesuudha, miskiinummaaf irraa sodaachuudhaaf jecha, yookaan akkamiin naa wajji nyaata, tiyyaafuu nyaadhee garaan guuttannee inni naa wajji nyaachuu hin dhaqqabu, waa hedduu jiraami, isaa hin dachii fideetti kanna, isaa hin fidee ifuu biyya namaa keessaan jira, maarree godha, waa hedduu takkaa jira, kanaaf ilma keeti ajjeesuudha. Kan harkeetu beekaa rakkoo lammii tiyya, waan ta'aadhaa jiran halkanii fi guyyaa biyya isaanii irratti osoo hin bahin biyya. Ilma kee ajjeesuudha, osoo inni maa naa wajji nyaata, akkamin naa wajji nyaata sodaadhaaf ilma kee ajjeesuudha. Eeganaa maaltu itti aanaa, ergamaa Rabbii jennaan, an tazniya bihaliilati jaarika, jaartii ollaa keetiitti zinaa. Kan harkeetu beekaa rakkoo lammii tiyya, waan ta'aadhaa jiran halkanii fi guyyaa biyya isaanii irratti osoo. Jaartii ollaa keetiitti zinaa dalaguudha jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Zinaan tun walirra hammaatti, dubartii biraa 40tti yookaan dubartii biraa 36 akkasitti zinaa dalaguutu jaartii ollaa keetii zinaa dalaguu irra dilii keessatti irra laaftuudha jedhan. Zinaan laaftuudha jechuudha miti, walaakin haqa ollaa tokkaan guddaadha. Ollaa kee ka jaartii isaa alaa mana isaa naa eegi, niin imaltaa siin jee si biraa kute, ati deebitee jalaa isa khiyaanaa irra dalaydee zinaa jaartii isaa dalaguun, wanni kanaatu wallaahi waan dubbii kaan fokkattuudhaati, dubbii kaan fokkattuudhaati. Jaartii ollaa keetiitti ati zinaa dalaguudha jantuba nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jaartii ollaadha, inni ollaa jabaadha. Jaartii ollaa akkaan eeggachuun nama barbaachisa obboleeyyan. Du'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan kana dhugoomsu Quraana buusee waan jee: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Tawbachuun barbaachisa obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana dhugoomsuudhaaf, muumintoota jechuun warra Rabbii wajji waan biraa hin yaammanne, warra lubbuu Rabbiin haraam godhe hin ajjeefne, warra gartee zinaa namatti hin daleyne, warri kana dalagan guyyaa qiyaamaa ibidda akka seenuudhaaf ta'an eega ibse booda, yoo tawbatan ammoo Rabbiin akka dhiisuuf aayata kana keessa nu ibsee jira. Tawbaa gara Rabbii keessanii deebi'aa, warri waan akkanaatiin mokoramtan hundi, obboleeyyan kiyya. Kan harkeetu Warri waan beekaa akkanaatiin rakkoo mokoramtan hundi lammii. keessanuu gara Rabbii keessanii tawbaa deebi'aa, gara Rabbii keessanii tawbaa deebi'aa. Duba Rabbiin nabiin keenya hadiisa Bukaarii keessatti kijan handisumaan asii olitti amma isin hime bira kutee, hayyee kana bira kunna insha Allahu ta'ala. Warra boolla keessa gubatu, warra boolla keessatti akka malee qixaaxamu, ummata san nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam halkan leeylatul israa wal miiraaj harkan duboo ibidda kana hulaa torba qabaa jan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hulaan ibiddaa torba, ibiddi jahannam hulaa torba qaba obboleeyyan kiyya. Lahaa sab'atu abwaab, akkas ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti. Ibiddi hulaa torba qabaa ja Rabbiin. Ashaddu tilka al-abwaabi ghamman wa huznan wa karban, yaa maasha Allah, ashaddu tilka al-abwaabi ghamman wa harran wa karban wa antanuha riihan lizunaati allazina irtakabu allazi zina ba'da al-ilmi. Akkana jan dubo hulaa ibiddaa torban tana keessaa ta akkaan ajooytu. Hulaatoo ibiddaa torban keessaa ta akkaan oowwitu, ta akkaan yaaddoo fi gaddaa fi hiraar cinqii qabdu, hulaa warri zinaa godhu seenu hulaa sani jan duba nabiin keenya. Yaa subhaanallah, obboleeyyan kiyya, wallahi Rabbi rahmata nuuf haa godhu, Rabbi rahmata nuuf haa godhu, zinaarraa Rabbi nama haa tiisu. Yaa obboleeyyan, ulamaa'in akkana jan dubo hoggaa lahaa sab'atu abwaabin jecha Rabbii kana hoggaa fassaran, hulaa ibiddaa torban irraa ta akkaan ajooytu, ta akkaan oowwitu, ta akkaan nama laaleysitu, ta akkaan gartee yaaddoo nama guddiftu, ta akkaan hiraarii fi gadda keessa nama galchitu, hulaa warri zinaa godhu seenu. Osoo beekanii warra zinaa dalagu if qabuu dadhabanii, fedhii lubbuu isaanii jala deemanii, intala isaanii irratti haraamii, gurbaa isaanii irratti haraamii itti warra zinaa dalagan, isaan santu hulaa tana seenuudhaaf ta'a jan duboo. Yaa Rabbi najaa nama haa baasu. Ibnu Zeydii akki jee, tokko warra tafsiiraa irraa Ibnu Zeydii jaama. Maal jedhu? Innahu la yu'azza ahlu nnaari, la yu'azzi ahla nnaari riihu furuuji zunaat. Warra ibiddaa wanni azaa godhu ibidda keeysatti qaama saala warra zinaa godhuu keeysaa maamama yaa'u, yookaan malaa qaama saala warra zinaa godhuu keeysaa yaa'utu warra ibiddaa azaa godhaa jan. Yaa subhaanallah, wallahi dubbiin dubbii akka maleeti. Yaa obboleeyyan kiyya, dubbii warra zinaa godhuu dubbii akka maleedhaati. وفي العشر الآيات التي كتبها الله لموسى عليه السلام، آية 10 kan Rabbiin looha المحفوظ looha irratti Nabi Muusaadhaaf katabe keeysaa wanni jiru, waan waraqaa 10 tan Rabbiin subhaana wa ta'ala yookaan waa 10 tan Rabbiin looha irratti Nabi Muusaadhaaf katabe keeysa wanni jiru: ولا تسرق, hin hatin, ولا تزن, zinaan dalagin. Akkana yaa: فأحجب عنك وجهي, fuula kiyyaan sirraa gaarra sirraa hin garagalaa jaan Rabbiin subhaana wa ta'ala Nabi Muusaadhaan, yoo hatte, yoo zinaa kadalaydu taate. Akkana jaan: فإذا كان الخطاب لنبي موسى عليه السلام فكيف بي وبك؟ Gaafa Nabi Muusaa Rabbiin akkana juun, yoo zinaa dalayde, yoo hatte, sirraa hin garagala gaafa juun, anaa fi isin miskiina kana Rabbiin akkam akka nu godhuudhaaf taa'u ichi ilaalaa duboo. Rabbiin rahmata nuuf haa godhu malee. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم, نبي keenya irraa sabatee jira. Maaltu jira? أن إبليس, ibliis kun, ibliis baar gubbaadhaa mana qaba. Guddaan ibliisaa, guddaan sheeyxaanaa, daanyaan isaanii guddaan baar gubba jiraata. Achirraa waraana isaa erga duba biyya keeysa wanni juun: kan na biratti akkaan fudhatama qabu isin keeysaa, kan darajaanillee na dhiyaatu, ka aangoollee harkatu isin keeysaa, kan badii gurguddoo nama daleeysisee dhufeedha jaan. Duba achirraa ka'anii faca'anii aangoo barbaaduudhaaf jecha biyya keeysa faca'an, dachii keeysa ori'an. ويقول لهم, akkana jaan hoggaa isaan dachaan, osoo isaan hin deebiin dura wanni inni juun: أيكم أضل مسلما ألبسته التاج على رأسه، فأعظمهم فتنة أقربهم إلي منزلة. Isin irraa ka akkaan nama jidduu fatanaa dalagee, ka akka malee nama mokkoree, nama jallisee, nama bakka hin taane keessa galcheetu na biratti aangoo guddoo harkata, darajaa guddoo isin keeysaa kan na biratti harkatu, nama gartee nama kana jallise, kan nama gartee mokkore, kan nama fatanaa keessa buuse, kan nama bakka hin taane waan haraam daleessise, santu na biratti akkaan waan ajaa'ibaa dalagee dhufee jaan. Santu na biratti taajaan itti kaaya mataa isaatti, تاج الوقار janii. Akka Rabbiin icholeen nama kaa'u sanii miti, ka aangoodhaa, kalooyitaa aangoodhaa ta nama kaa'anii jira, kalooyitaa sanii itti uwwisaa jaan. Duba kee ganda keessa faca'an, ganda keessa faca'an. Yaa subhaanallah, kun obboleessaa fi obboleessa wal dhorka, kun jaarsaa jaartii wal hiisisa, kun nama wal ajjeesisa, kun nama zinaa daleessisa, kun nama waan dalagan dalaganii galanii fatanaa. Ammaan tana gaa mee maal daleeydanii dhuftanii jaan? Maal daleeydanii dhuftan? Kun maal jaa? Ana baluu fi abaluu wal lolchiiseetiin jaarsaa fi jaartii, حتى طلق امرأته, hanga inni jaartii isaa hiikuun hin ga'ee jaan. فيقول ما صنعت شيئا، سوف يتزوج غيرها. Kun gartee jaartumaa jijjiirrate, ta'ii kamtee hiikamtee kutteen heerumtii, isiilleen jaarsa jijjiirratte, inilleen jaartuma jijjiirratte, waan takka illee hin daleyne deem jaan. Ati fatanaan baane waan takka hin daleyne. Kun ganaa deebi'ee fuudhuu dandeeya, akkasuma isiilleen heerumuu dandeeysi. Kanaafuu waan takka waan daleeyde ittiin badhaafamtu hin qabdu, maa salaamaa jaan. Kana hayyee kaantu dhufa, atoo maal goote jennaan, anilleen abaluu fi abaluu wal lolchiiseetiin, حتى ألقيت بينه وبين أخيه العداوة والبغضاء, abaluu fi abaluu obboleeyyan lamaan wal lolchiiseetiin jibbansaa fi xilaatummaa jidduu isaaniitti uume, wal dhorkee biraa dhufe, addaan fageessee duydaa garaa walii godheetiin dhufee jaan. Kanaanillee maal jaan? Yaa maashaa subhaanallah, waan juun duba ibliis kun maal jaan seete? ما صنعت شيئا، سوف يصالحه. Ganaadha jarri gartee namni manguddoo jira, walitti araarsan, waliif fayyisan, jarri waliif fayyee, ganaa xilaatummaan ati jidduu keessa jidduu baddee. Obboleeyyan hanga dur caalaa wal jaalatanii numaa walitti toluudhaaf ta'an, atillee waan takka waan dalayde hin qabdu, baqeessi jaan. Na biraa waan takka illee hin harkattu, waan dalayde takka illee hin qabdu waan ta'eef maasalaamaa. Kanaanillee kunoo maal jaan, ana baluu fi abaluu jidduu taa'ee fatanaa isaan jidduutti umuurraan deemne, hangaan isiillee isa bareechee isallee isi bareechee zinaa hangaan walitti dalaysutti irratti hin dalagee dhufee jaan. Duba hoggaa kana Ibliis, naam, anta ati immoo qaceellumattuu dalaydee dhufte, yaa aboo, ati qaceelloo na dhiyaachuu qabda, ati gartee aangoo sarkachuu qabda, siitu akkaan dalagee, siitu akkaan gartee hujii boonsisaa fi hujii dansaa, hujii seena qabeessa nu biratti akkaan fudhatama qabdu sii dalage jeeni kana fiddeeysa kalooytaallee fuudhee mata kaayaaf. Nacuuzu billaahi min shuruuri shayxaan wa junuudi. Duba sharrii shayxaanaatii fi sharrii junuuda isaa irraa illee Rabbi maganfanna. Obboleeyyan kiyya, laal, nama wal dhaberra, nama wal dhaberra, akkasumas nama walii irra nama zinaa walit dalageetu shayxaanallee gammachiisa. Duba isin warri zinaa dalaydan shayxaana gammachiisu jirtan, lubbuu teeysan miidhu jirtan, Rabbii keeysan aarsu jirtan, shari'aa teeysan balleeysu jirtan. Mee maali faayidaan teeysan yoo shayxaanuma gammachiisuu taate malee? Alaa inna hizballaahi humul ghaalibuun. Jundiin Rabbii hogguma hundaa'uu injifattuudha, jundiin shayxaanaa injifatamtuudha. Isin warra injifatameedha jechuudha, harka Ibliisaa kuftanii jirtan. Rabbiin najaa isin haa baasu. Hadiisa Anas ibnu Maalik odeysu keeysan nabiin keenya, nagaa raami Rabbi irratti haa jiraatu, imaanni kun akka jaaketaadhaatii jan, akka kombortaa qaamisa jaaketaa qabbanarraa uffatan gurguddaa kana akkanaa jan imaanni namaa kun. Duba namni tokko yoo zinaa dalagu, yoo zinaa dalaguu barbaade, yoo waan nama hatuu barbaade, jaaketaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa baasee lafa kaayee, akka tokkoon keessa yeroo oowwaa jaaketaa isaa baasee fannisutti yookaan jaaketaa isaa baasee lafa kaa'utti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaaketaa isaa ka imaanaa irraa baafatee, imaana isii irraa is fudhatee, isa irraa is fudhatee wali gadhiisaa, achi booda zinaa walit dalaganii jan. Dubo yaa subhaanallah, Rabbi najaa nu haa baasu. Hadiisa biraa keessa nabii keenya irraa sallallahu alaihi wasallam sabatee jira. Maaltu sabate? Yaa maashara almuslimiina ittaqu zinaa, akkana jan nabiin keenya. Yaa ummata muslimaa, zinaa tana sodaadhaadhaa jan. Yaa ummata muslimaa, zinaa irraa fagaadhaa, zinaa sodaadhaa, akkaan zinaa eeggadhaa jan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jennaan, fi sittu khisaalin, zinaa tana nama dalagu waa jahatu itti dhaqqabuudhaaf taa'aa jan. Rakkoon sadi asirratti itti dhaqqabdii, sadi immoo akhiraa irratti itti dhaqqabdii jan. Yaa subhaanallah, wanni sadii asirratti itti dhaqqabdii, sadi akhiraa irratti itti dhaqqabdi. Sadeen addunyaa irratti itti dhaqqabdu, sadeen akhiraa irratti itti dhaqqabdu. Faamma allatii fi duniyaa fazahaa bahaa ilwajhi, ifa fuulaatu namarraa deemaa jan. Nama zinaa dalagu asitti ifa fuulaatu irraa deema, akkuma gugurraachoma caraqamaatuma deema, hoggu takka mirqaanan qabu dadda'iifuma kanaa deema. Asitti illee nuura imaanaa fuularraa nama haayixii takka. Ta lammaffaadhaati umriin nama gabaabbata. Ta sadaffaadhaati miskiinummaatu nama jarjara. Nama zinaa dalagu dheengadda tujjaaree makiinaa meeqa ari'a, daakuu meeqa qaba, magaazina midhaanii meeqa qaba, magaazina maal meeqa qaba, manan bulu kiyyaan alberguma deema, jaartii mana dhiise, bara baluu miskiinee kanuma jaan dhageessa. Dubo bara baluu miskiinee qabeenyi isaa san hundi daaraa ta'e, makiinaan isaa dhiyoo nama dhooytee maal taatee hidhaa jirti, sanuu waan baasuun dhabee maarree ta'e biifuu hidhamee jira, maarree taatee jirti. Waanuma dila takka tarra gallakkaa waan dhageessa. Dubo miskiinummaa tana maaltu itti fideettee rifattaa batti. Isaa zinaa dalagu jira, isaa zinaa dalagu jira. Zinaa dalaguun asirratti miskiinummaa si daddabsite, akka miskiinummaan daftee si dhuftu si gooti, nuura imaanaa fuularraa si haayti, akkasumatti immallee umrii tee si gabaabsiti. Rabbiin najaa namaa baasu. Waan silaa gartee haadha mana isaa ta halaalitti gaafa fayyadamu halkuu 40 deebi'ee bishaan irraa buutu, guyya tokko zinaa dalaguudhaan irraa bu'u dhiira tana. Rabbi rahmataa godhuutu warra zinaa dalagu qaamuma isaaniitiif guyyaannee if miidhu jiran, if kuchiisu jiran, Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Waan silaa gartee humna isaanii dha'uudhaaf jecha, Rabbiin beekaadha, waan silaa gaafa haadha mana isaaniitii wajjin galan, bara haadha mana fiitii wajjin galuun sawaaba. Akkuma gartee ta zinaa dalagan haraam qabdu, haadha mana ifiitii wajjin galuun sawaaba inni addaa sawaaba. Atilleen abbaa Mahammadii wajji galuun sawaaba, akkas inni adduu haadha Mahammad hoggaan inni siyaame jalaan didiinii sawaaba dalagadhu. Akkasi duba namni gartee sababaa haadha mana isaatti idaamuutiin sawaaba akkuma harkatu, yoo ta biraa idaame badii harkata. Bishaan gartee maniyyii haadha mana isaa gaafa idaamu guyyaa 40, halkuu 40 yookaan yeroo 40 itti deebi'uudhaan irraa buutu, sababaa inni zinaa dalaguutiin guyya tokkicha inni zinaa dalagee bakka takkatti irraa bu'a. Hubni isaa dhawamte. Nuurri fuularraa kutee, miskiinummaan itti buute, umriin isaa gabaabbatte. Namicha kanuma qilleensi gizee dhufu deddeemuun kan agarta. Dafee ce'ee gidaara faa qabata yookaan muka qabata malee qilleensi nuuni fuudhaa bar. Kanuma furdaa tokkoof nan qabu. Akkumatti hiitee deema ka furdaatis. Ka furdaatis yoo laaltanii gabbate seeta hiitee deema dumoo. Hogguma takka illee namni zinaa dalagu akkan qabu obboleeyyan kiyya Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi najaa nu haa baasu. Duboo haalli sadeen addunyaa irratti isa dhaqqabu umriin gabaabbachuu, nuurri fuula irraa deemuu fi miskiinummaan itti bu'uudha. Ta akhiratti isa dhaqqabuudhaaf teessuu dallansuu Rabbiitii subhaanahu wa ta'ala. Yaa obboleeyyan kiyya, Rabbiin nama dallanuun dubbii laaftuudhaa miti. Dallansuu Rabbiiti ta akhiratti isa dhaqqabuudhaaf teessu sadeen irraa takka. Akkasumatti wasu'ul hisaab wal azaab, wasu'ul hisaabi, qorannaan inni qoratamulleen qorannaa akkaan jabduudhaati. Amaama rabbil aalamiina, guyyaa gartee walgahii guddoo san fuulduree Rabbiitti qorannaan isarra gaggeeffamtu qorannaa akka malee hamtuutii fi qorannaa akka malee jabduuti. Akkasumatti azaabni inni qixaaxamulleen azaaba gandaan addaati, akkuma reefu isin himnee jirru jechuudha obboleeyyan kiyya. Azzaaniyaat, yaa abbo, Rabbii rahmata nuuf haa godhu. Wallaahi nabiin keenya kana janna gara Rabbii irratti haa jiraatu. Man maata musirran alaa shurbil khamri sagaahu Allahu ta'ala min naaril ghawxa. Nama gartee addunyaa irra zinaa dalagaadha, farshoo dhugaadha addunyaa irraa galee, Rabbiin naarul ghawxaa janii bishaan tokko yookaan maamama yookaan malaa tokko naarul ghawxaa janiin, laga tokko kayaa'u jira. Laga maal janii? Laga kana naarul ghawxaa janiin. Eessaa dhufa leyni kun? Maamama qaama saala warra asirra zinaa dalaguu keessaa yaa'a. Bishaan isaan keessaa yaa'utu wali galaana ta'ee laga ta'ee naarul ghawxaa janiin. Yaa subhaanallah, wallaahi Rabbiin najaa nu haa baasu, Rabbi najaa nu haa baasu malee dubbiin zinaadhaa dubbii jajjabduudha. Obboleeyyan kiyya, ibidda keessa baqanii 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 bishaan akka malee jaa'u qaama saala isaanii keessaa yaa'a. Bishaan yaa'u kanaan walii daamee walii daamee, akkuma gartee bishaan qaqallaan kun gizee walitti dhufee bishaan guddaa garba guddaa ta'e nama fuudhu, walii daamee laga ta'ee yaa'a. Laga kana waraabanii warra farshoo dhugoo baasan. Warra farshoo dhugaadhaa addunyaa irraa galee naarul ghawxa laga jaamu kana fuudhanii asirraa obaasan. Duboo yaa Rabbiin najaa namaa baasu farshoo fi zinaa irraa illee. Naarul ghawxa leydi jaamu kun wahuwa nahru yajrii fi nnaari min furuujil muumisaat, qaama saala warra baalagummaa, warra zinaa dalagu, warra halaal irraa gadi, warra halaal dhiisee haraam halal barbaadu, warra jaartii mana dhiisee ala deemee waa barbaaddatu, hafuura dhiisee deemee ala waa barbaadu, teeruma diddee deemtee ala waa dalagattu, qaama saala isaanii keessaa laga yaa'utu naarul ghawxaa jaamaa. Laga kana waraabanii fidanii isaan obaasan. Duboo leyni kun laga akka malee hamaati obboleeyyan kiyya, laga akka malee hamaati, laga gartee warri ibiddaa hundinuu irraa maganfatan, irraa waywaatanii irraa bu'anidha. Yaa Rabbi, ibiddaa nu qixaatu jirta, maaliif ajaa tanaa nu qixaaxa janii warri ibiddaa hundi irraa bu'an. Duboo yaa obboleeyyan kiyya, laga kana laga ajaa'ibaati, laga taphaan seenaa. Warra gartee asirra zinaa dalagan qaama saala isaanii keessaa maamamaa fi malaadhaatu yaa'aa jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Malaan isaan keessaa yaa'u ibidda keessatti warra farshoo dhuguutu ittiin obaafama. Nama farshoo dhuguutu gartee bishaan isaan keessaa yaa'u san dhugee ittiin qixaaxama. Rasuuli Rabbii kana jaan duwwoo: ما من ذنب بعد الشرك بالله أعظم عند الله من نطفة ودعها رجل في فرج لا يحل له. يا سبحان الله، eega shirkiidhaatii diliin akkaan guddoodhaan uman jirree jan. Qaama foon yookaan gurbaan foon isaaf halaal hin ta'in keessa kaayurra diliin guddoodhaan numan jirre jan. Eega zinaadhaatii obboleeyyan kiyyaa, zinaa baananiiti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Rabbi najaa nama haa baasu. Duboon yaa subhaanallah, nabiin hadiisa biraa keessatti kana janna gaaraame Rabbi irratti haa jiraatu: في جهنم واد فيه حيات. Ibidda keessa laga tokko jira, laga kana jawwee qofaa keessa jira jan. Rabbi najaa nu haa baasu. Laga kana jawwee qofaa keessa jira. Yaa subhaanallah, jawween tun duboo كل حية, jawween tun hundinuu akkaan gagabbattuu fi akkaan guddoodha, mormisii morma gaalaa gaya. Duba isiin tun nama salaata hin salaanne akka malee nyaattee cinqitee gubdi. Akkasumas summiin isiidha qaama namaa keessa amata 70 guutuu qaama keessa naman baatu yoo taraa takka nama ciniinte. Qaafoon namaa kana namarra bilcheessitee namarraa buufti. Duba akkanumatti mallee jahannama keessa laga biraa jira, jubbul huznii laga jaaniin, eela yaadaa yookaahu laga gaddaa laga jaamuu jira. Laga kana keessatti jawwee adda addaa jira, qajjeebbuu adda addaa jira. Qajjeebbuun takkittiin gaangee dhageessi dheerinaan guddinaan. Duboo qoree yookaahu qarrinfoo 70 qabdi, qarrinfoo 70 qabdi. Qarrinfoo isii tana hunda keessaa summii addaatu jira. Tanaani duba warra zinaa qabu. Ulee 70 waan akkasii qabdi. Ulee 70 tana hunda keessaa summii addaa jira. Tanaa warra zinaa qabu kana waraanti, warra zinaa qabu kana diddirti. Summiin isiin ittiin dirte tun amata 70 guutuu qaama isaanii keessa teessee, foon irra bilcheessitee, lafee isaanii tanaa fi foon adda adda baaftee, hedduu qaama isaanii kana laaleessitee cinqitii jayyaa. Subhaanallah, Rabbi najaa nama haa baasu. Obboleeyyan, zinaan dubbii laaftuudhaa miti. Hoggaa akkana na godhee, akkas na godhee, akkana ta'e, akkas ta'e hoggaa jettan, hooma laaftuu takka isinif fakkaatti. Namni tokko ka dirqii waa nama godhu hin jiru. Ifiif feetanii dura ciiftan, ifiif feetanii dura gatteessan malee, namni tokko dirqiidhaan kawaa isin godhu hin jiru. Yoo heddommaatanii isin irra jabaatanii dirqamaan kawaa isin godhan taate, san Rabbiinuu isin hin gaafatu ta'a. Ammoo ifii jaalattanii, inni isin kadhannaan garaa laaftanii fi dura gatteessan, san isin lachuu waliin itti gaafatamtan. Tokko yeroo ammaa keessa namni dirqiidhaan maal nama godhu hin jiru. Ifiif jaalattanii jalan maal taatan, ifiif maal taatan, deebitanii na dirqee, kana na godhee, akkas na godhee, akkas na godhee. Maa duraan wajji chaat goota? Maa duraan wajji haasoyta? Maa fikkaafta? Maa if barsiifta? Ifii badii daleeytee, ifii gara kanan taane deemtee, miskiina Rabbii kana gahaan jiru abdachiiftee, maal gootee, maal gootee fikkaaftee, deebitee isaa maarree na godhe, dirqiin akkana na godhee, akkas na godhee. Wallaa isin lachuu waliin gartee laga kana seenuudhaaf teessan. As keessa jawween dhukkee isin irraa kaasuu teessi. Duba qajjeebbuu fi jawween yoo gartee jawwee fi qajjeebbuu tanii dandeenya firraa qabna, firraa dhorkina, abdii yoo firraa qabaattan, zinaa teessan ammallee itti ufaa, karaan banaadha. Yoo ammoo gartee waan kanan dandeenyu, lakkii, Rabbii keenyatti dalayna irraa ta'uuba deebineettanis, waa toltee waa milkooytanii, gaafas milkooytanii. Ammoo gartee zinaan teenyatti moo fufannaa, asirra dhiira dhabnee jiraachuu hin dandeenyu, dubartii dhabnee jiraachuu hin dandeenyu, fuudhaas hin feenu, heerumaas hin feenu, jaartii biraas jiraachuu hin feenu, ala deddeemnee waa barbaaddachuu barree. Wanni jaan, namni kun hoggaa zinaa dalaguu bare, Rabbiin jaaketaa imaanaa sirraa baafata. Akkuma reefu isin hin jee, hoggaa alatti waa dalaguu bare, namni ol deebi'ee jaartii isaa tana inuma ittumaa hin toltu. Alatti waan adda addaa bareemi, arra tanaa wajji gala alatti, boruus ta biraati wajji gala, maallaqa kafalee iftaanis ta biraati wajji gala. Tanneen bareemi, ta manaa tana qubumaa hin qabu, ittumaa hin toltu. Tana nyaata siitu irraan nyaatu. Miskiintittiin mana teessistee kophaa isii waan takka irraa quban qabdu odaaja Rabbiiti. Inni immoo deemee siree achi bula, achi bula, achi bula, achi bula. Osuma akkana deddeemu Rabbiin imaan irraa fudhatee, lakkuma waan kana dalagaa deemtuun akka nama bishaan soogiddaa dhugee, lakkuma gartee waan kana dalagaa deemuun itti mi'ooytee, itti mi'ooytee keessa kuta. Namni hoggaa zinaa dalaguu bare akka nama dheebotee bishaan soogiddaa dhugeeti. Obboleeyyan kiyya, bishaan soogiddaa dheebuu nama ni baasan ni beeytan. Dheebuu daranuu sit dabala malee dheebuu sin baasu. Bishaan soogidda qabu yoo dhuyde, bishaan ashaboo qabu yoo dhuyde, daranuu dheebuu si banaadhaa deema, daranuu dheebochaadhaa deemta. Dheebuu ana baasu jettee dhuyde, ammallee ni dheebotta, ammallee ni dhuyde, ammallee numa dheebotta. Akka nama bishaan soogiddaa dhuguuti namni zinaa ala dalagu. Tamanaatuun ittiin toltu, sanumaaf dheebota. Tana bira gattaa hunda qabu, hojii busy nu goote, hojii maarree takkaaf na yaamanii jiranii, duruu kaalsiisaa deeffatee kute. Waraana kophee hun baafatu, hulaarree ejjee waa ol darbee fiichumaan deebi'a. Alaa yaamu jirtiimi kute. Duba warri gartee nuti gartee qajjeebbuu laggeen kanaa fi ibidda kanaa fi kana hundaa'uu ni dandeenya. Ibidda keessatti utubaa ibiddaa fannifamnee qaama saala keenyaatiin garafamuu walangaa ibiddaatiin ni dandeenya warri jettan, zinaa teessan itti buufadha. Wal arda farashnaa, wanni isin dhorkaa takkan jirtu. Walaakin ammoo boru waan isin eeggatu dhagaya. Hin beeynu kan jennees nurraa dhagaya. Namni eega jecha kiyya kana dhagee booda zina deebi'ee zinaa dalagee, jechi kun jecha kiyyaa miti, jecha Muhammad Abdallaati, nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu, jecha isaatiin isin himaadhaa jira. Wallaahi Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jechi kun raga isin bahaa. Namni gartee gurra keeysanii waan kana dhageeysanii eeganaa deebitanii zinaa daleydan, uzrii takkallee tara biratti himattanii isin qabdan, ani hin dhageenye, wallaalaafiin zinaa godhe waan juullee waan akkasii hin qabdan. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin najaa nama baasu. Dubo Rabbiin najaa nama baasu. وروي أيضا أن من زنى بامرأة كانت متزوجة كان عليها وعليه في القبر نصف عذاب هذه الأمة. يا سبحان الله، namni fuudhee eega jaartii manaa qabu, eega jaarsa manaa qabu, gabbee ala zinaa dalagu, qixaaxarraa qixxee qixaaxa ummanni Muhammad qixaaxaman cinaa tokko qixaaxamaa jan. Mataa isaatti cinaa qixaaxa ummata Muhammadiif qophaa'eetu isarra jiraa jan. Qixaaxa ummata Muhammad kana guutuudhaaf qopheeffame cinaa tokko irraa fuudhichi kaayii, cinaa tokko isaa baadhata jan. Duboo yaa obboleessa kiyya, qixaaxa mataa keetiituu baadhachuu hin dandeessu. Mee cinaa qixaaxa ummata Muhammad gaafa ammaas fidanii qabrii keessa irra idaan, yaa obboleettiitii, yaa obboleessa kiyya, mee kam keessan ta'uudhaa teessan, akkam keessan taatan? Mee qixaaxa keessanii nuu ba'uu hin dandeessan. Hoggaa fidanii ka cinaa ummata Muhammad fidanii isin irratti idaan qabrii keessatti, mee akkam keessan ta'uudhaa teessan? Raahaa daqiiqaa tokkootiif ciisa kuttanii addunyaa akhiratti raa guyyaa tokkootiif maaliif cinqatan? Yaa obboleeyyan kiyya, bar guyyaa tokkollee mi, daqiiqaa tokko bar, fedhii daqiiqaa tokkooti bar. Fedhiin isin irraan tana akhiraa teessan itti gurguru jirtan tun fedhii daqiiqaa tokkooti. Fedhiin isin gartee qabrii teessan itti fiddu kaneessu jirta tun raa daqiiqaa tokkooti. Daqiiqaa tokkoof jettanii kamii qabrii ciiseef kuttan? Daqiiqaa tokkoof jettanii kamii akhiraa teessan balloo saniif duraa balleessitan? Ganda duutiin jirre, ganda dullumtiin jirre, ganda sammaa bira horkitan. Qananii jannataa sanii irraanfattanii, cinqii azaabaa sanii dagattanii, mooraa huma daqiiqaa tokkoo tanaatu waan san hundaa umaree isin duuba kaaye. Rabbi rahmata nuuf haa godhu obboleeyyan kiyya. Wallahi Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Cinaa qixaaxa ummata Muhammad qixaaxamaa jan duboo. فإذا كان يوم القيامة يحكم الله سبحانه وتعالى، يحكم الله سبحانه وتعالى زوجها في حسناته، هذا إن كان بغير علمه. Yoo wallaalaan abbaan mana isiidhaa zina dhiisu taate, abbaan mana isiidhaa zina isiin dalagu jirtu haquban qabne yoo taate, intala tana gartee abbaan manaa yoo beekaadhaa zina dhiisu baate, yoo beekaa zinaadhatti isii gallakkisu baate, haada gaafan maree dilii gartee abbaan mana isiidhaa qabu kana fuudhanii jaarsa isiitti badii dalagisan irra kaayan, yookaan toltuu namtichi san yoo qabaate fuudhanii abbaa mana isii kanaa kannaniif isiidhaa fi kazinaa isii dalagee waliin gara ibiddaa oofan. Rabbiin akkana firdii jiddu godha duboo. Rabbiin subhaana wa ta'ala firdii kana jiddu godha. حرم الله عليه الجنة. Yoo ammoo beekaadhaa osoo beekuu caljee osoo beekuu، وإن سكت وهو يعلم فقد حرم الله عليه الجنة. Abbaan manaa tokko haadha mana isaa ta zinaa dalaydu osoo beekuu, haati manaa takka abbaa.